بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وبعد. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ergama Rabbi alayhi salatu wassalaam maal jedhan, dalagaawwan gaggaariin isin dalaydan sirrii taatee ka Rabbiin biratti subhaanahu wa ta'aalaa fudhatama godhattu yoo niyyaa keessan qulqulleessitanii jedhan. wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, namni hundinuu huma niyyate argataa jedhan jechuudha. yoo niyyaan isaa Rabbiif jecha qulqulluu ta'e dalagaa gaarii dalaguu san irratti thawaaba argataa jechuudha, Rabbi irraa mindeeffama. yoo dalagaa gaarii san irratti hin niyyatin, Rabbiif jechuu yoo hin niyyatin humaan qabu jechuudha. kanaaf niyyaa kenna Rabbiif jecha akka qulqulleessinu wal yaadachiisna. itti aansuudhaan itti fufna. darsii darbe keessatti waa'ee jannataa dubbataa turre. naa'imawwan jannataa keessaa hedduudha. naa'imawwan garigariin naa'imawwan caammii jedhama. caammii jechuun ka muslima hunda wal ga'u jechuudha. naa'imni garigariin garuu warriin saalixtoota, warriin Rabbiif jecha subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa jala deemuu dhiisanii khayrii dalagachuun heddummeeffatanii gizee hunda aakhiraaf qophaahuudhaan darajaa taqiyyummaa fi waliyyummaarra gahan qofaaf kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qopheessedha jechuudha. ka isaaniif qophaa'e sun yeroo ibsan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? qaala Allahu ta'aalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedha jedhan: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ربي سبحانه وتعالى أكن جد الرسول عليه الصلاة والسلام أني قبروتنك يكن صالح توتتيف قبيسيتي ننجرا وان إجي نما tokkootu hin argin, wanti ijji wahiitu hin argin, wanti gurri wahiitu hin dhagahin, wanti qalbii ilma namaatirraayyuu qananiin akkasii hin jirti jechuun hin dhufin subhaanallah warriin saalixtootatiif qopheessee jedha jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. idan qananiin jannata garigariin warra isa sodaatan qofaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qopheessee jechuudha. sodaa isaa nuuf kennee warra akhirat sadarkaa guddaa san argaturra Rabbiin nu haa taasisu. akkasuma ni'maan irra guddaan jannatatti mu'mintoonni argatan ru'yatullaahi ta'aalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata keessatti arguudha jechuudha. innis haqa jennee amanuun nurratti dirqama. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata keessatti ni argina jennee amanuun nurratti dirqama jechuudha. maaliif? ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ni argitanii jechuu waan nuuf himanii jiraniif. maal jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam? innakum satarawna rabbakum yawma alqiyaamati كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته. ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam idan maal jedhani? isin akhiratti gana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arguuf teettanii, argiinsi isin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa argitan sun argiinsa akka ji'a argitaniiti jedhan. karaa kamiin argiinsi kun argiinsa kana fakkaata? karaa shakkiin dhabamuutiin. mu'minni jannata keessatti yeroo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa argu ka argaa an jiru kuni Rabbi moo Rabbii mitii jedheen shakku. akkuma namtichi halkan goobanaa ji'a yeroo argu kan duumessi wahii hin jirre
kan argaa jiru kun ji'a moo ji'aa miti jedhee hin shakkinetti jannata keessattis mu'minni yeroo rabbiin argu hin shakkuu jechuudha. Kanaaf asirratti wanni intibaaha godhamu tokko jira. Namoonni gariin akka ji'a argitanitti rabbiin argitanii jechuu ergama rabbii alayhi salaatu wassalaam hin hubatu. Maaliif waan gara ulamaa'ii hin deebineef jechuudha. Wala saaka uf biraa deemaa jechuudha. Uf biraa hiikkachuu barbaadaa jechuudha. Yeroo kana maal jedha? Akkuma nuti ji'a ofii olitti agarrutti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kallattii olitti agarraa jedha hiika. Subhaanallah. Namtichaan kun laalame hin amanne. Biqawli Illaahi ta'aalaa falaa tadribuu lillaahi al-amthaal. Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa fakkeenya hin godhinaa. Aaya jettu tanatti hin amanne. Inni maal jedhaa jira? Akkuma ji'aatti kallattii keessatti jedhaa jira. Idan kan inni fakkeessaa jiru rabbiin ji'atti fakkeessaa jira. Karaa kamiin? Karaa jiin illee kallattii olii keessa jiraachuutiin rabbiilleen kallattii olii keessa jiraachuu himee idan sifa kana sifa takkitti tana lachuufu sabachiisee wal fakkeessee jiraachuu. Rabbiin immoo tuyyuu makhluuqatti na hin fakkeessinaa jedha. Aayaa kanatti hin amanne jechuudha namtichi kun. Maaltu aayaa kanatti amanuu isa dhoorge? Sababa ulamaa'ii hordofuu dhiisee uf biraan ni beeka jedhee deemuuf rakkoo guddaa kanatti qufaa jechuudha. Rakkoon kun zamana keenya kanatti sirriitti baay'ataa jechuudha. Namoonni hedduun yoo xiqqooma arabii fafaadu dubbisee minaamin akkas jedhe waan fahmiidhaan ulamaa gurguddaallee waan caaluuf se'a. Haashaa wakallaa kun fagoodhaa jechuudha. Ulamaa'iin sadarkaa irra gahanirra yeroo isaanii guddaa itti fixaniiti gahanii bakka irra gahanii laaffisanii ibsaa hadiisa fi quraana wal jalaa hiikaa deeman malee arabiifuma xiqqooma hubadheef laa tudaamuun jechuun hiikan isaa akkas jedhee hiikee itti seena. Suni wanti namoonni hedduun zamana ammaatti ittiin dogongorsiifamaa jiranidha jechuudha warri hin qara'in. Saniif idan asitti kun dogongoraa jechuudha. Kanaaf idan sirriitti wanti hubachuu qabnu maa inni arru'ya. Argiinsi akkamitti tahaa waan jedhu hubachuun barbaachisaadha. Waan tokko arguun wanti argamu sun sifa irratti ittiin inni himamu irratti argama. Okay. Wanti argamu sun sifa inni ittiin himamu irratti argama jechuudha. Sirriitti ilaala. Harki mirgaa kiyya kun narraa kara mirgaa jira. Harki bitaa kiyya kun narraa gara bitaa jira. Harka mirgaa kiyya kana arguudhaaf kallattii gamitti arga? Kallattii mirgaatti arga. Maaliif? Waan inni kallattii mirgaa jiraachuun himamuufi. Kallattii mirgaa sifa isaa waan ta'eef. Harka kiyya kan bitaa hoo kallattii bitaatti arga. Maaliif kallattii mirgaatti harka bitaa kiyya nagarre? Waan sifti inni ittiin himamu kallattii bitaa waan ta'eef. Kanaafuu idan waan lamaan kana argiinsaan yeroo himamu haala lamaan kana yeroo argu sifa inni irra jiru irratti isa arga malee sifa wanti biraa ittiin himamu ni miti argaa jiru. Mirga bitatti argaa hin jiru. Maaliif? Mirgi sifti isaa kallattii mirgaa narraa jiraachuudha qaama kiyyarraa. Kanaafuu mirga kana bitatti arguu hin danda'u jechuudha. Maaliif? Sifa isaatii miti. Kanaaf nuti makhluuqni sifa isaatirraa kallattii fi bakka keessa jiraachuu. Idan makhluuqun uumamaan sifa isaatirraa tokko bakkaa fi kallattii keessa jiraachuudha. Kanaafuu nuti uumamaa tokko kallattii fi bakkaan alatti arguu hin dandeenyu. Maaliif? Argiinsi sifa inni irra jiru irratti waan ta'eef. Waan diimaa fi gurraacha yoo fudhanne waan gurraacha yoo laalte diimaa ta'ee argitu sitti mul'ata? Laa gurraacha argita. Maaliif? Gurraachummaan sifa isaa waan ta'eef. Waan diimaa yoo laalte hoo diimaa agarta. Maaliif? Waan diimummaan sifa isaa waan ta'eef. Idan gurraacha diimaan agartu, diimaa gurraachan agartu. Maaliif? Idan wanti ati agartu sun sifa inni ittiin himamu irratti argita waan ta'eef jechuudha. Rabbiillee subhaanahu wa ta'aalaa ni argitanii jechuun shari'aa keessatti nuu dhufee waan jiruuf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni agarra jennee amanuu irratti dirqama. Okay.
سنبورة ديمني أكا مخلوقة تقرر جنة الله أرجين صفة إني تيني ممرتي وأنت هيف رب سبحانه وتعالى صفة ما إني رجل تقرر صفة ما إني تيني ممرت تقرر بكا في كلتين صفة إسافتهون إمالو وان إنجي رمنيف أوكي كنافو أرجين سيسا كلتي تسميتي بكا كيسا تسميتي يجو يو كانوا بجون دندهين نمنا كمتي ديمي حديث هيك سبحان الله كناف يعني يرون أما كن يرو فتناتي نمني مال برباچسا هبنا غافي نما بكم سقبو في نما أمنتي كبرا أمنا مرة أمنا ما تهو إسا هبته إرى برجون برباچسا لكم إرغم ربي عليه الصلاة والسلام جأن إنما العلم بالتعلم برمسي كنتهون عالم برتيتي إرى دغهوداني إرى برچوداني جأن ملي هاسا ونمني هاسا هو ولتك أبينا من توكو عالم أفسيهون rakkoo yaani rakkoo guddaadha jechuudha. Namoonni yeroo ammaatti garii akkasitti kufanii jiran. Ka ofii deemee hin qara'ini akka hin qara'in uf beeku kana yookiin ji'a lama sadii bicha qara'u uf beeku kana haalima guddatuuf arga. Subhaanallah. Leesati dhumuru akkasii miti jechuudha amriin. Kanaaf idan mas'alaawwan akkanaa kana kan hubatamu garam deebi'uuni gara ulamaa'itti. Halaallume Imaamu Abu Haniifaan maal jedhan. قال الإمام أبو حنيفة في الفقه الأكبر والله تعالى يرى في الآخرة ويراه المؤمنون وهم في الجنة بأعين رؤوسهم بلا تشبيه ولا كيفية ولا كمية ولا يكون بينه وبين خلقه مسافة إذا ما الجأني والله تعالى يرى في الآخرة رب سبحانه وتعالى آخرتي ni argama mu'mintoonni ni arganii maaliif waan hadiis dhufee jiruuf jechuudha wayaraahu almu'minuun mu'mintoonni illee rabbiin ni arganii wahum fil janna jannata keessa haala jiraniin bi'aayuni ru'uusihim ijuma isaanii ta rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif kenneen bilaa tashbiih garuu argiinsa yeroo argansanitti bilaa tashbiih rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa makhluuqa wahitti fakkaatu maletti maaliif وهي فكاتون إذن رب سبحانه وتعالى صفة إسارة تكو مخلوقة فكاتون أبو كنافو صفة إني تيني ممرت أرجيتا وانتهي إذن نساء وفكاتون أقرد ولا كيفية أكاتا ملت رب سبحانه وتعالى أرجانيج مالي في أكاتا جتون صفة جلقة وقبدو هندتو أكاتا جدا رب نمو صفة جلقة وقبدو نيمو كنافو إذن أكاتا ملت أقرتاجو ولا كمية هم كباتشون ملت قدينا هجنا تكين هجنا جتشون ملت مالف وقدينا كباتشون تكين كون صفة نتي صفة مخلوقة مالي ربي سبحانه وتعالى كان نهمم أوكي ربي أرجيتا يرو أرجيتو كم تقرتا صفة نتي نهمم مرة تقرتا صفة نتي نهمم رما إني كميات أبو هم أبو ولا يكون بينه وبين خلقه مسافة أمس جدو ربي تفي جدو أممتوتاتي bakki faraagni wahii fageenya fi dhiheenni wahii jiraachuu maletti jedhan maaliif rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jireenya isaa keessatti fageenya bakkaatii fi kaleenya bakkaatiin waan hin himamneef idan sun sifa kaleenya bakkaatii fi fageenya bakkaatiin himamuun sifa rabbiitii miti sifa makhluuqati kanaafuu rabbiin yeroo agarru idan sifa inni ittiin himamu agarra waan taheef kanaafuu idan argiinsa rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kallattiin nurraa fagoo fi nuti kaluu jechuun maletti jedhanii idan kanaaf imaamu Abu Haniifaan akkana jedhanii ibsan jechuudha waan ilmi keessatti hubannaa guddaa qabaniif laakiin namoonni gariin maal taha yaghraqu fi maa'i kuub bishaan kubbaayyaa tokko keessatti liqinfamaa jechuudha akkas jechuun hubannaan isaa guddaa waan hin tahiniif waanuma xiqqoo keessatti dogongoree kufaa jechuudha kanaaf idan karaa ulamaa'ii qabannee deemuun نورا جراجودا كان إن شاء الله تبارك وتعالى بوكنا بودا ولتي ديبنا بارك الله بكم رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم أرضى مولاه بما التزم طوبى للنفس walitti deebinee jirra idan akkasuma amanuun wanti dirqamarra
وانت ارجم ربي عليه الصلاة والسلام نفهما جنة جرا سنرى والإيمان بملائكة الله أكسما ربي سبحانه وتعالى ملائكة تجرى جنة أمنون نرتي دركماجو أوكي ملائكة إذن اتأمنوا يرو جنو وانتو نبر بانو توقفا جرين إسانيتي نجران لما فائسان خلقوا من نور إفراء أمما فليسوا ذكورا ولا إناثا إيرا الليمتي دبرت الليمتي ولا يأكلون ولا يشربون هنياتنس هندوغنس ولا ينامون ولا يتوالدون أمس هرفنس ولنهرنس وكلهم عباد مكرمون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون هندي سانتو قبرو الربيتي غرغرتو وربيتي جاء ربي سبحانه وتعالى غرغر سويتو نجم إذن إسان قبرو الربيتي مكرمون ربي برس سبحانه وتعالى كبجمو كنتهن لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون والرب سبحانه وتعالى إسان اتأجج كيستي ربي تندلاوني والرب سبحانه وتعالى إسان اتأجج هندا نوجة إذن ملائكا أكسج وكما ربي سبحانه وتعالى قرآن كيستي جدتي لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون والرب سبحانه وتعالى إسان أجج كيستي تندلاوني أكسما والرب سبحانه وتعالى هجت إسانين جد هندايو ني هجتني كناف إذن ملائكون نسيفوتن إساني كان إذن سرت وجه برباجسا إيغا صفة ملائكان التين همان كايت أمنون دركما كان بينه قصة غري غري جرة أودي فهمتو كرسول الله عليه الصلاة والسلام هن سبتين قاعدة وان قصة سن شريعة ولي قلت ما ولي انقلت جتشو بيكو داف كانت دي بتاجو قصة سن كيسة ديرة جتشو يو جرات دوغنغورة تاو بيت دوبرتي جتشو يو جرات دوغنغورة تاو بيت hin nyaatan jechuu yoo dhageette dogongora ta'uu beekte hin dhugan jechuu yoo dhageette qissaa keessatti hin dhuganii minaamin jechuu yoo dhageette dogongora ta'uu beekte hin rafan jechuu yoo dhageette dogongora ta'uu beekte wal horan jechuu yoo dhageette akkasumatti dogongora jechuu ni beektaa jechuudha akkasuma malaayikarraa tokko akkas tahee rabbitti dilaawee jechuu keessatti dhageette dogongora ta'uu beekte ajaja rabbii subhaanahu wa ta'aalaa malaayikaan tokkoon guutinii jechuu yoo dhageette dogongora ta'uu beekte idan kana sirritti qabachuun barbaachisaadha maaliif qissaawwan garii garii jirata namni wal jalaa waan gaarii sahee odeessu warri osoo dabxii sirritti hin goone jechuudha qissaan tun rasuularraa sabatte moo ulamaa'in maal qissaa kanarraa jedhan osoo jedhanii hin hubatin kitaaba keessa jira minaamin jedhanii warra odeessu jira kitaaba nama barreessa لكن كتابة كيستي يو قصة وهي برويتي جراتس قصة عالمة فودي لالي سند أسي رسولة ديبتي مو إسر رادوفتي جتشو عالمني لا لنيتشو ورين حفاظ يو حفظني دفتنين صحيحة سينين جدين ضعيفة رسول الرسابات حسن منامي سينين جدين مال جتك قصة أوديسيتا كيستو شريعة ولين قلتو جتشو فايو بيتي خلاص دومتي جرا لأنه وانت لا لمو ما إني ميزان شريعة ولي وان قرآن كيسدو في حديث كيسدو في ولي قال ما ولين قالوا تانا ديبس ولي قال تانا الحمد لله كان في إذن قاعدة وان كان هبتشون واي ملائكة أمان رتي سرتي برباكي سالاجو أكسما والإيمان برسل الله أكسما رسل توتا ربي تتي سبحانه وتعالى أمنون دركماجو يعني أنبيوتا ربي سبحانه وتعالى نموتت إرجتي هندتو أمنون دركما إسانس بكلمة قولمني نبي رسول ونبي غير رسول نبي رسول تيفي نبي رسول تهين جلمي أدان قودماجو فالنبي غير الرسول نبي الرسول هنتهن هو إنسان أوحى الله إليه باتباع شرع الرسول الذي قبله إني نما ربي سبحانه وتعالى وحي اتقود بيسيس اتقود أكا إني شريعة رسول إسا دراسا هردف يعني شريعة ما رسول إسا دراسا وحي اتقود أمي سنما مال قدا نما اتقس وانت هارون وهي أسو هندوفين مسألة تكتل لين هارون نفين أكما نبي رسول إسا درا
irratti bu'e sanit akkasumatti kalammataati irratti illee bu'e ummata akka inni ummatatti geessutti ajajame ummatatti geessaa jechuudha. Idan kalammaffaa kun maal jedhama? Nabiyyuun ghayru rasuul jedhama jechuudha. Kanaafuu faallan sanii immoo nabiyyuun rasuul. Yani maanaa huwa insaanun awxa Allahu ilayhi bishar'in jadiid. Rasuula jechuun yani nabiyyii rasuula tahe jechuun idan nama rabbiin subhaanahu wa ta'ala beeysisa isaaf godhe akka waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala beeysisa isaaf godhe san eenyutti geessuuf ummatatti akka geessuuf. Garuu immoo san keessa maaltu jira? Shar'un jadiid. Hukmii haarawa jira. Ka nabiyyii isa duraa sanirratti hin bu'in yookiin immoo ka nabiyyii isa duraa sanirratti bu'een ka wal faalleessu jira jechuudha. Kanaaf idan nabiyyiin rasuula tahe ka hukmiin haaroyni irratti bu'ee jechuudha. Shari'aan guutumatti hukmiin guututti haarawa jechuu osoo hin tahin osoo tokkollee tahe wanti haaroyni irratti ka bu'e nabiyyii rasuulaa jedhama jechuudha. Idan haala hundaanuu nabiyyii rasuulaa tahina nabiyyii rasuula malee tahina hundi isaanitu rabbumatu subhaanahu wa ta'aalaa haqaan erge jennee amanuun nurratti dirqama. Kana keessatti nama tokko nabiyyi tokkollee addaan hin baasnu. Hundi isaanitu kan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniin erge wahyiidhaan erge amaanaa san ummatatti warra geessirraayi jennee isaan hunda addaan baasuun maletti itti amanuun nurratti dirqama jechuudha. Isaanirrallee ambiyoon jalqabni isaanis sayyiduna Aadam alayhi salaam Aadam jechuudha jalqabni ambiyootaa fi rusultoota illee. Maaliif? Yani nabiyyiin rasuulan tahin nama shari'aan haarawwan tahin irratti bu'ee jenna. Nama shari'aan haarawwan tahin irratti bu'e. Aadamiin dura immoo nabiyyiin biraan turre shari'aan haarawwan tahin irratti bu'e jedhama reelaa. Shari'aan irratti bu'es haarawa. Kanaafuu wahyiilleen itti godhame. Kanaafuu maal ta'a? Rasuulallee nabiyyiillee. Kanaaf immoo nabiyyummaa irratti immoo jechuudha kan qajeelchu jecha ergama rabbii alayhi salaatu wassalaam akkuma imaamu tirmidhiyyiin odeessanii hadiisa hasan jedhanii irratti maa min nabiyyin yawma idhin aadamu faman siwaahu illaa tahta liwaa'ii jedhan ergama rabbii alayhi salaatu wassalaam. Maal jedhanii nabiyyiin kamu aadamii fi namni aadamiin malee jirus guyyaa qiyaamaa baandiraa kiyya jalatti tahaa jedhan. Sallallahu ala rasulillah. Kanaaf idan nabiyyiin hundinuu aadamii fi namni aadamii malee jiru jechuun idan nabiyullahi aadam alayhi salaam nabiyyii dhallee rasuula dhallee jalqabni idan isaanii jechuudha. Akkasuma dhumni isaanii immoo waakhiruhum sayyiduna Muhammadun alayhi salaatu wassalaam. Dhumni isaanii immoo sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti jedhutti وخاتم النبيين ربي سبحانه وتعالى نبيي كنا دوما انبيوتا غوديت اسان ارجيچو نبيين وحيتو اسان بودا هين ارغمو جچو غرو نموني غري غرين اذا كنافو ايغا كنا بينه نمني توكو سو النبي جدي كنا مودا واني دوغوم سمنجرو يعني نبيي تهنا من امون جري شكي وينجرو خلاص من اوله جلكا وين النبي تجري كذاب يا كجيبا جنانيجو مالفي ربي سبحانه وتعالى قرآن كيستين وفي مواجد وخاتم النبيين دوما نبيوتا غوني ارغيني جراچو نبي كنا محمد صلى الله عليه وسلم غرو نموني غري غرين زمن وندر بان كيستي نبي بودچو عليه الصلاه والسلام نموتا نتي نبيي امنا منو في جدان ترى فكينيف يو فدني غلام احمد القادياني nama jedhamu ture inni kunis maal jedha ani nabiyyiidha jedha yeroo moos akkamitti ati nabiyyuu fin jetta nabiyyiin kenna Muhammad alayhi salaatu wassalaam rabbiin qur'aana keessatti wa khaataman nabiyyiin irraa hin jedhu jennaan khaataman nabiyyiin jechuun bar rabbitu isaan nabiyyootan bareechisa jechuudha jedhe yani haasawa jijjiiraa jechuudha sirriitti asirratti waan hubachuu qabdan namni jallina nama jallisuu barbaade qaala Allahu ta'aalaa jedhee bichaan hin laalamu jechuudha. Qur'aana keessa waan akkana jira jechuu laale maaliif hiikaa balleessee sitti himame waan ta'eef idan dirqama maal ta'uu qaba namni irraa baratu sun nama amanamaa ta'uun isaa dirqama nama rabbiin sodaatu ta'uun isaa dirqama jechuudha. Kanaaf idan asitti maal jedheetiin aayaa jallisa khaataman nabiyyiin jechuun
nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam amartitti fakkeeffamanii akka waan ambiyoota rabbiin amartii nabiyyii akka amartii godhee isaan bareechiseetii jedha. Subhaanallah. Fahmiin qabu jechuudha. Maaliifi nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam irra caalaa ambiyoota waan tahaniif ambiyootatu isaaniin bareechifamee akka wanni itti fakkeeffaman jechuun ta'u. Maaliif nam tokko harka irratti yoo qubee kaate amartii kaate amartiitu caala moo quba amartii irra jiru caala? Kanaafuu qubatu caalaa jechuudha. Qubatu caalaa jechuudha. Kanaaf maal hin jedhamu rabbiin nabiyyii amartiitti fakkeesse ambiyoota kanan immoo qubatti fakkeesse jechuun danda'amu haasaa keessatti jechuudha. Kun idan balaagaa qur'aanaa balleessaa jechuudha. Kanan fahamu. Laakiin inni ka barbaadu maa inni faqat diin jallisuu qofa jechuudha. Ergama rabbiillee alayhi salaatu wassalaam maal jedhani laa nabiyya ba'dii na booda nabiyyummaa wahiitu hin jiruu jedhan. Yani akka jechuun namni wahyiin irratti bu'uun ganaa nabiyyii tahee na booda jiraatu hin jiru jedhan alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma hadiisa biraa keessatti wakhutima biyya nabiyyuun jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam nabiyyummaan naan xumuramteedhan naan dhumattee jedhan. Garuu namtichi kun ammallee maal jedha wakhutima biyya nabiyyuun jechuun nabiyyoota naan bareechifameedha. Laakiin arabni yoo jechuudha khaatima godhamee jedhames takhattama jetti malee khutimtuun jettu. Arabni akkas hin jettu. Laakiin in maal barbaadetan namoota barumsa hin qabne irratti shiwidii akkasii kana yookiin waan akkasii kana fayyadamanii jechuudha. Subhaanallah. Sirriitti wanni hubatuun barbaachisumaa inni namticha wallaalaa tahe adamoo tahee jira jechuudha. Namuu garanaan dhufe isa adamsaa garanaan dhufe isa adamsaa jechuudha. Yani akkasa kan taane namni maal isarraa barbaachisa barumsa qabaachuun diin ofirratti barumsa qabaachuutu isarraa barbaachisa jechuudha. Kanaaf akkasuma wanti amanuun dirqamaarraa tokko alqadar qadaratti amanuudha an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi qadaratti amanuun dirqamaa jechuudha. Qadara jechuun idan uumiinsa rabbiiti subhaanahu wa ta'ala amanuun dirqama. Wanti uumame sun khayrii tahuu sharrii tahuu isatti amanuun dirqama. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aana keessatti maal jedha inna kulla shay'in khalaqnaahu biqadar. Maal jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuti waan hundaayyuu kan uumne qadara kennaanii jedha jechuudha. Kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan hundaa kan uume qadara isaatiin yani uumiinsa isaatiin argamachuu wanni hundinuu khayrii tahuu wanti argame sun khayrii tahuu sharrii tahuu jechuudha. Kanaafuu idan khayrii fi sharriin uumiinsa rabbiitiin tahuu keessatti garaagarummaan qabu. Garaagarummaan isaanii khayriin jaalala rabbiiti sharriin immoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jaalatu. Khayrii rabbiin itti ajaje sharrii rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dhoorge. Garaagarummaan kana malee karaa uumiinsaatiin miti. Akkasuma uumiinsi rabbii waan khayriif tahina waan sharriif tahina uumiinsi rabbii subhaanahu wa ta'ala inni gaarii ma jedhama malee badaan jedhamu. Kanaaf idan sifti rabbii tan uumiinsaa badduun jedhamtu khayrii fi sharriitti addaan hin qoodamtu. Sifti rabbii subhaanahu wa ta'ala tan uumiinsaa hundinuu hasanuun gaariidha jedhama malee uumiinsi rabbiin sharrii uume sun isarraa badiidhaan jedhamu. Akkasuma wanti itti amanuun dirqamarraa kutuboota kitaabawwanii jechuudha. Innis kitaabawwan akkuma beekamu kitaaba 104 akkuma hadiisa Ibn Hibbaan ka sahih ta'e keessatti dhufetti maal jedhan ergama rabbi alayhi salaatu wassalaam rabbiin subhaanahu wa ta'ala kitaaba 104 buusee jedhan. Unzila ala shiitin 50 sahiifa shiis irratti sahiifa 50 bu'e wa unzila ala akhanuukh ay idriisa 30 sahiifa idriis irratti immoo sahiifa 30 bu'e وأنزل على إبراهيم 10 صحائف سيدنا إبراهيم الرتي كدنت بؤه وأنزل على موسى قبل التوراة 10 صحائف سيدنا موسى اللي أسو توراة الرتي بؤين درتي كدنت الرتي بؤه وأنزل التوراة والإنجيل والزبور والقرآن إيجا كتاب وان أفرم بكمان كوني توراة إنجيل زبور قرآن بؤه قرآن نبي كان محمد الرتي عليه الصلاة والسلام زبور داود الرت إنجيل سيدنا عيسى الرتي توراة سيدنا موسى الرتي bu'an jechuudha. Kitaabawwan samirraa bu'an
kitaabawwan dhibbaa fi afran kanaa jechuu kanallee idan rabbi irraa haqaan dhufe jennee itti amanuun nurratti dirqama jechuudha. Insha Allahu ta'ala darsii keenya kan irraa asirratti finna asirratti xumurra wa akhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin. رمضان تجلى